يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عدوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجاد بالتي أحسن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سنورهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسكم حتى يتبين أنه الحق. أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. يا رب ومن أصل قول ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Baga nagayaan arraas gara chaanaala keenya kan daawaa Oroo amantii keenya, amantii Islaamaa laafinaan walii dabarsinutti dhufne jecha, qabxiin arra isinii qabannee dhufne waa'ee firqaan amantii Islaamaa keessatti bakka akka hin qabnee fi hadiisa saqalayni irraa odeessuudhaafi. Yaa obboleeyyan, duraan dursinee wanni isinii himuu barbaannu Islaamni tokko akka tahe jala sararree isin himnuu barbaanna jechuudha. Chaanaalli keenya akkuma beeytanitti seenaa Islaamaa qorachuudhaan ulamaa'ota addunyaa irra jiranii fi akkasumas beekumsa amantii Islaamaa, hadiisa sahiyaa fi tafsiiroota beekumsa Islaamaa waliigalaa irratti hundaa'uudhaan seenaa Islaamaatiis ilaalaa waan arke beekumsa ummata keenyaan mala jechuudhaan dabarsina jechuudha. Kanaafuu ummanni keenya beekumsa karaa amantiitiinis guddifachaa deemuu akka qabu, Rabbiin illee amantii isaati irratti dursee wanni dabarse beekumsa ta'uudhaan, beekumsi ilma Islaamaatiif dhiiraa fi dhalaanuu fardii akka ta'e Rasuulli keenya dubbachaa ture jechuun. Rabbiin Qur'aana dabarse irrattis wanni jalqaba irratti ardii tana irratti Rabbirraa bu'e Qur'aanaan "اقرأ باسم ربك الذي خلق", qaray jechuu yoo ta'u, beeki jechuudha jechuu. Ilmi Islaamaa tokko beekumsaan amantii isaa hogguu hordofe Rabbi biratti darajaan isaa guddaadha jechuu. Akkuma wallaalaan amantii Islaamaatii isaa ta'uu kabiraa yoo dalagees, maaliif akka dalage yoo ka hin beekne ta'e, darajaan isaa haalaan xiqqaadha jechuu Rabbi bira, fuula Rabbii biratti, akka Qura'aanniniif akka amantiin Islaamaa nu barsiisutti. Kanaafuu duraan dursee wanni niin isinii himuu barbaadu, wanni niin umrii kiyya karaa amantii kiyyaa hordofuudhaan, wanni niin ammaan tana isiniif ijoollee tiyyaaf akka isin waan kana laaltanii guddifattan, keessaa yoo dadhabni jiraatees keessaa baafachuu dandeessanii toltuu bareedduu guddootti jijjiirrattan, wanni niin ani isinii dhaamu Islaamni tokko akka taheedha. Islaamni maqaa biraatiin wayyaamuun illeen faayidaa akka hin qabnee fi kan Rabbi biratti akkumaan duraan dursee Qur'aana qara'ee san irratti ibsameen, Rabbi biratti "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين". Nama beekaa alama kanaa, dooktaraa fi piroofeesara hin jenne baafadheehu, wanni inni dubbaturra nama ani Islaama ifiin jeetutu caala je'e Rabbiin akkuma dubbate sani jechuudha. Islaama ifiin jechuu wanni caalaa ardii tanarraas hin jiru jechuu. Gadi buuneen ilaalla, firqaa wanni je'an kunis akkaataatti dhufe waan irraa qoranne irraa obboleeyyan keenya isiniif walii dabarsinee, wal fooyyeessinee, guddifannee, walii akeekaa wajjin deemne jechuudhaaf, akhiraa keenya barbaanne jechuudhaaf kana isiniif kaasne jechuudha. Duuba ummanni keenya akka waliigalaatti ka Islaamaa wanni naa qabata je'ee ani gama kiyyaan arke je'ee dabarsu Islaamni tokko akka taheedha. Islaamni tokko gizee jennu, Islaama jechuun tokkoffaa Rabbiin kiyya Allah je'ee fudhachuudha jechuu. Lammata Nabi Muhammad ergamaa dhumaa kan Rabbiin ummata hundaaf hanga guyyaa qiyaamaatitti erge ta'uusaa nama qeebale jechuudha. Sadeessaa Qura'aanni ka osoo hin jijjiiramin, ittiin ida'aminii fi irraan irratin addunyaa tanarratti akkuma Zamana rasuulaatitti bu'ee ammallee kan jiruu fi kan qajeelfama ummata islaamaa tahuudhaan ayata tokkollee osoo keessaa hin hir'isin nama qeebalu, nama fudhatu, onnee ittiin dalagachuudhaaf murteeffatte jechuudha jechuu. Islaama jechuun ayata guututti amananii tokkotti amanuu diduunis baay'ee baay'ee rakkoo guddaa akka qabus walumaan beeyne jechuudha. Kanaafuu namni islaamaa waan kanatti ka amanuu fi kanumaa wajjiin irkaanul islaam iimaanaa fi isaana nama qabuudha jechuu. Bu'urri islaamaa irkaana islaamaa nama fudhate jechuudha. لا إله إلا الله محمد رسول الله وأقيموا الصلاة وأوتوا الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. خنا وجين إيمان جهانيس akkasumatti Rabbitti amanuu, maleeykatti amanuu, kitaabotatti amanuu, ergamoota osoo addaan hin filletti amanuu fi hamtuu fi toltuun Rabbi bira jechuudhaan amanuun, akkasumas guyyaa qiyaamaa Rabbiin keenya addunyaa tana irratti nu fidee nu mokoree nu fottanee ibaadaa isaatiif, faaruu isaatiif, isaaf goggodhachuudhaaf addunyaa tana irratti nu fattanuudhaaf, booda immoo firdii nu kennee jannataa fi azaabaan addaan nu guuruudhaaf ta'uusaa nama fudhate jechuudha. Guyyaa qiyaamaatti namni amane, subhaanallah, guyyaa Rabbiin murtii kennu, Rabbii gargaarsa hin qabne, Rabbii fakkaataa hin qabne, Rabbii dandeettiin isaa wasana hin qabne, jiraataan guyyaa sanas baheeti firdii guyyaa kennu sanii jira je'ee namni fudhate kuni nama islaama onneen isaa, qalbiin isaa kanatti amante islaama jechuudhatti beekama jechuu. Islaamni kun garaagarummaas hin qabu, tokko jechuudha. Kanaafuu eega namni tokko islaama ifiin je'ee boodatti waan Rabbiin halaal godheef fudhatee waan Rabbiin haraam godhe dhiisuudhaan dilii xixiqqoo fi gurguddoo hundarraa if eegee bidaa'a waan rasuulli hin dalayne haaraya amantii keessa fiduurraa waltiisuudhaan iftiisuudhaan jiraannaan tawhiida qabatee shirkirraa iftiisaa jiraannaan islaamni adda addummaa hin qabu, maqaa biraatis hin barbaadu, maqaa biraa kattiin moggaafamus hin barbaadu. Islaamni tokko tahuu arkine jechuudha. Akka ulamaawwanni gurguddaan addunyaa dabarsanii fi beekumsi waliigalaa hadisaa fi qura'aanaa fi amantiin islaamaa nama barsiisu yoo sirritti laalle kana jechuudha arkine gama keenyaan jechuu. Yoo dogongorrees nu sirreessuun mirga jechuudha. Hangana hogguu jennu, zamana ammaan tanaa keessatti ilmaan keenya kalafaa okoo kana sababaa adda addaatiin firqaan addunyaa tana irratti babal'atee islaama kana karaa adawwii isaaniitiin haa ta'u, karaa wallaalli fiifuu adawwiidhaa wallaalaatiin haa ta'u, isliminnaa maqaa adda addaa itti baasuudhaan ati kana yoon seenin, kana yoon seenin, kana yoon seenin hin milkooytu guyyaa qiyaamaa jechuudhaan oofamu kun arkinee waan taazzabnee taajjabnee fi kana dabarsina jechuudha ijoollee teenyaaf, alii teenyaaf, ummata keenyaaf. Kanaafu firqaan sababaa aqidaatiin isaa tahuu aqidaan kee kana waan amma armaa olitti dabarsine kana hunda namticha qabuun lakkii aqidaa sii hafee bakka kanarratti waan akkanaati sii hafe, bakka kanaatitti Rabbiin eessa jiraa sii hafe, bakka kanaatitti salafoota jala akkana waan adda addaa kaasuudhaan waa'ee firqaa tokkoffaa wallaalaan haa ta'u, lammata adawwiidhaan haa ta'u, adawwii ummata islaamaa addaan firqaa godhanii humna isaanii cabsachuu barbaadu kan addunyaaf jiraatu ummata kanaan haa ta'u, maaliin akka ta'e hin beekamu jechuudha. Kan biraatiis ummanni keenya kabajaa ilma namaa guddisee kan qabu, kan nama jaalatu, kan nama fiqqabu, kan nama amanu yoo ta'u, diras garaa bal'achuun gaarii akka hin taanee fi Rabbii fi amananii wahallee ifiifiis jala deemanii baruun barbaachisaa akka ta'e argina jechuudha. Maaliif jennaan, namni ati tokko tokko sheeka jettuun akkuma ka imaana qabu, ka Rabbiif je'ee jiraatu, ka Rabbiif je'ee umrii isaa dabarsee qur'aana baratee mana masgiida gale jirutti, ka addunyaaf jiraatu Ha addunyaaf jiraatu, wallaahi, adii uffatee ka gabbahee afeemmeeyfatee imaana gowwaa takka if keessaa hin qabneetitu ka haasawutu arkama jechuudha. Akkasumas ka wallaalaan hagooggamee xurree takka bichaa qabatee habararu arkina jechuudha. Kanaafuu yaa ilmaan ayyaa, waan biraa hin qabnu, waan qabnu, waan jaalannu nama keenyaan jaalachuun amantii Islaamaatutu itti nu oofa, itti nu kakaasa, itti nu jabeessa waan ta'eef, yaa ilmaan ayyaa, ijoollee teenya, ijoollee teenya taboru biyya teenya, ummata keenya kana beekumsaan nu jabeessanii akka baatiititti iftanii nu ibsitan, nutiis waan arkinee isinii dabarsineeti addii tanarraa dabruu barbaanne jechuudhaan kana isinii dabarsine jechuudha. Duuba kara qabxii kiyyaatti waytiniin deebi'u, qabxiin arraan tana isinii qabadhee dhufe firqaan bakka hin qabu kaja'o tokkoffaa irratti kan isinii kaase kun, akkuma Qura'aanni Rabbii ayata tokkoo fi lamaa fi sadeen hunoo amma if duratti iskiriinii kanarratti arkitaniin, Rabbiin Islaamni akka kara firqaa hin seennee fi namni firqaa dalagu guyyaa boruu Rabbiin akka jazaa isaaf deebisu akeekkachiisee Rabbiin diniinee hima tahuu beekuutu nurra jiraata jechuudha. Kanaan wayita fudhanne as deebinee wanni beekuun nurra jiraatu, akkuma shari'aa amantii beekumsa Islaamaa keessatti hadisoonni sahiyaa fi hasanaan jirutti, da'iifaa fi mabduu akka jiru beeynee, waan Qura'aanaa wajjiin hin deemne irraa if eeguu akka hin qabnu kana keessatti dubbachuu barbaanna jechuudha. Maaliif jennaan, waan da'iifni kun galeefis adawwummaa amantii Islaamaatirraa kan ka'een, kan jaalala addunyaatirraa maddeen, wanni kanaa kun kijibni achi keessa seenuu hin danda'e akka ta'e namni sammuun isaa yaadu ni galaaf jechuudha. Kanaafuu Rabbiin Qur'aana keessatti the man of understanding, warra sammuu isaa daleessiifatee waa hubachuu danda'u, akka ol guddisee dubbatuu fi akka beektoota ammaas ol kaasee Rabbiin warra waa xiinxalu dubbatutti, nutiis karaa kanarratti argamuutu nurra jiraata jennee isinii dhaamne jechuudha. Kanaafuu arraan tana keessaafuu biyya Ingilizii fi biyya adda addaa kana keessa yoo deemtan, akkuma Dooktar Zaakir huno wayita dubbatu isinii dhiheesse chaanaala kanaan, warri suufii jedhamuhu biyya teenya kana keessatti tokko isinif nuuf fakkaata malee hedduudhaatu jira jechuu. Kanaafuu Islaama ati abaluu abaluudha, ati abaluu abaluudha, ati abaluu abaluudha, abaluu abaluudha, abaluu abaluudha, kana maqaa isaatillee yaamuun ani natti ulfaata. Kanaaf dila sanin faallaa isaaniiti wanni niin amma isinii kaasu jiru jechuu. Qabatamatti Qur'aanaa fi hadiisa irratti dhaabbannee warni argine wanni kun bakka akka hin qabne waan arginee fi Islaamni yaadaa fi shakkiin maletti Islaamni addunyaa irra jiru kareefuun tana jenne san waqa qabuu fi kareefuun waan Rabbiin akeekkachiisee irraa dhoorke san, kareefu dubbanne san irraa namni if eege hundinuu walqixa. Namni salaata salaatee, sadaqaa kannate, Rabbiif ji'ee jiraate hundinuu Islaama ta'uu beekutu nurra jiraata jechuudha. Zamana adda addaa keessatti wanni uumame, tokkoffaarraa yoo jalqabne, fakkeenyaaf Museerraa yoo kan jalqabnu ta'e, zamana Nabi Muusaa san, Muusaan guyyaa waa xiqqoo saniif karaa Rabbii wayta deemu ilmi Rabbiin bakka bu'aa Haaruun godheef jechuudha. Haaruun bakka bu'aa Museeti Rabbiin bakka buusuu Qura'aana keessatti argina jechuudha. Duuba ummanni san Muusaan biraa deemnaan Haaruun jala deemuu didanii namticha biliclicii artifishaala isaanii tolchu, Saamirii nama ja'amu jaalatanii jala deemu seenan jechuudha. Hawwii isaaniitii fi ka isaanii mijjaa'u san qabachuudhaani loon warqii irraa tolchanii Rabbii isaanii ka Muusaan isaanii wajjiin isaan wajjiin abbadaa ture san gananii, osoo Muusaan hundi'in hanguma xiqqitoo biraa deeme sanitti ka Rabbiin bakka bu'aallee Haaruun godheef san dhiisanii lo Saamirii nama ja'amu san jala deemanii loon gabbaru seenan jechuudha. Laalaa gaayaa ilmaan ayyaa, ilmi namaa kun hangam takka hawwii mataa isaa jala akka deemu. Duuba ammallee wanni qorannee, obboleeyyan keenya, ijoolleen teenya tanurra beeytan, karaa kanarratti umrii teessan dabarsitan amantii keessan barachuudhaaf, mee yaada keessan illee nu dabarsaa. Kanaafuu kalammataatti wayita ceenu waa'ee Iisaati arkine jechuu. Iisaa ibnul Maryam wanni amata 3 fi cinaa yeroo isaa san keessatti ergamummaa nabii banii Israa'eliif Rabbiin isa ergee, mu'ujizaa adda addaa wajjiin waa meeqa dalagee, wanni inni dhufee dubbate tokkoffaa if dura isaatti waa'ee Muusaa, qajeelfama Muusaa irratti Rabbiin buusee akka qabatuu fi ilmi namaa kan isa booda dhufu akka jiruu fi inni ka dhufu san waan Rabbi biraa ja'ame ka dhageessan malee ka fi isaatirraa hin dubbanne, yantiqu anil hawaa illaa yuhaa ka ja'u san akkuma jirutti kitaaba san keessatti jire jechuudha. Yoo Joon 16:13 faa keessatti laalle jechuudha. Isaan nama isa booda dhufu, nabiyyi isa booda dhufu dubbatee dabarse jechuudha. Sanarraaf kaayoo keenyaa miti. Amma duraas isinii dabarsinee jirra. Amma karaa qabxii keenya gizee dabarru, qabxii keenyaan Isaan wayita duuba waan kana hunda dubbatee, mu'ujizaa isaa Rabbi biraa ergamuusaa isaaniif garsiisee, ardii tanarraa deemuuf deemu, Rabbiin isa fudhatu, wanni dhuma irratti inni jechaa ture Pitar nama ja'an irratti akka mana amantii isaa akka jaaru dubbate jechuu. Akkuma amma iskiriinii kanarratti kitaaba Rabbii wangeela keessatti akkuma mul'atutti jechuudha. Kunoo iskiriinii keessatti keessarratti akka isin garsiisne kanatti akkana bakka bu'aa isaa Pitar tahuu kaayeeti turee jechuudha. Duuba ilmi namaa Pitar jala deeme. Seenaan amantii yeroo sanii wayita dubbistan wanni arkitan maali? Zamana san keessatti Iisaan dabarraan cinaan warra Naaziraawayaan jedhamu, Nasaaraa afaan Arabaatitti jechuu, warri jedhamu haa amantii Iisaa qulqulluudhaan Rabbii tokko abbadu akkuma jiran irratti, amata 20 fi 30n Iisaan addunyaarraa deeme keessatti kiristininnaan karaa afurii fi kanatitti adda bahuusaatiin Rabbiin lama kaja'uu fi achi boodaas Rabbiin sadii kaja'us akkasumatti dhufee jechuu, Pitar dhiisuudhaan nama biraa jala deemuudhaan jechuu. Dhumarratti namni biraa Phaawulos nama jedhamu dhufe jechuun maas. Inni kun nama Iisaa ijaanuun arkin kun amma dhufee inni waan Iisaan barsiiseen alatti barruu kan jalqabaa karaa alaa Iisaan ka ergameef banii Israa'el ta'e osoo jiru, karaa alaa baanee ummata jiru kanaaf, nation hundaafuu amantii kana dabarsuun nurra jira, kana kaniin ani Iisaan dhufee natti hime jechuudhaan jalqabee barruu adda addaa nation adda addaatiif alatti barreessuu jalqabee jechuu, banii Israa'elii alatti jechuu. The Great Commission jedhee kanni saniini jechuu, ala baasanii alama kanaaf inni ergame jedhanii, inni wanni fidees dhiiga Iisaatiin baraareeffamnaa, Iisaan dilii teenya ta Adam irraa dhaalle waan jiru kana jajjabaa waa 5 fi 10 hin geenye jajjabduu Iisaan kitaaba isaanii kan barruun isaa diimaan barraa'e keessa waan hin jirre inni fidee dubbate jechuu. Iisaa fi mataa isaatu wal cinaa qabnee isinii dhiyeessinee jirra. Laalaamee kanallee yoo dogongorrees nu fooyyeessa. Yaa obboleeyyan keenya, waan wal jaalannuuf walii himne jechuu. Ilmaan keenya, maatiin keenya tokkuma waan taaneef, karaa qacalloo wal yaamuu waan qabnuuf kana kaasna. Yoommoo isin dogongora jettanii ragaatti qabaattanii nu himtan, nuti baay'ee gammanna, baay'ee gammanna, baay'ee gammanna jechuu. Kuni jaalalarraahi walii ibsine jechuu. Namni Islaama jechuun nama waan bareedaa ifii jaalatu obboleessa isaatiif jaalatudha jaa. Kanaafuu amantiin Iisaa haala kanaani Pitar irraa nama biraa jala deemuudhaan akkasitti tahee jechuu. Amma duuba karaa Nabi Muhammadittis gizee dabarru, sallallahu alaihi wa alihi, akkasumatti Rasuulli wayta hajjii dhumaatirraa galan bakka Qaadir Kum ja'amutti Rabbiin Qur'aana itti buusee, يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. كجأو خنا Ayata bismillaa shanaffaa ayata 67 kana bakka Qaadir Kuumitti irra bu'uu isaa tafsiira isaa kaa Sunii keessattis kaa Shi'aa keessattis bakka Qaadir Kuum irratti akka Qur'aanni kun bu'e dubbatama jechuudha. San boodatti ammallee Qur'aanni biraa alyawmu akmaltu lakum diinukum wa atmamtu alaykum ni'imati wa radaytu laka islaama diinaa jechuun arra amantii keessan isinii guute jechuun kunis achumatti bu'e jechuudha. Achirratti egaa amata 23 rasuulli waan dabarsan fixatanii goolabamuun isaa jechuudha. Walakkaa kanarratti Rabbiin wanni duuba himi je'eeni ilma namaa kanaas waan sodaattu hin qabu himi kaja'uun kun maali jennee wayita laallu hadisni jabaan beekamaan hadisa Qaadir kun kan ja'amu man kuntum mawlaa haadhaa wa aliyyun mawlaa jechuun isaanii khuxbaa eega godhanii boodatti dabarsan jechuudha. Khuxbaa kana keessatti wanni guddaan dabarfame waa lamaatu mul'ate jechuu akka seenaan qabamee seenaa islaamaatiin raggaasifamee jiruu fi akka manni islaamaa gurguddaan dubbatanitti yoo ulamaan gurguddaan dubbatanii qabatamee ilaalam jirutti. Kunis rasuulli khutbaa san irratti wanni dubbachaa turan tokkoffaa irratti ani maleekaan dhuftee natti himtee jirti addunyaa irraa deemuuf hin deemaa ka jedhu kana jechuudha. Guyyaa sadii bakka Qaadir Kumsanitti dhaabbatanii warra duubaa fi fuula dura dabran sanis oli qabanii wanni khutbaa godhanii khutbaa keessatti wanni dubbatan tokkoffaa irratti ani addunyaa tanarraa deemuu isaanii dubbatan jechuu maleekaa akka itti himan. Lammata irratti ani nafsee teessan caalaa isin irratti amrii hin qabu ka jedhu. Bismillaa 33:6 jechuu Qura'aana kanarraa dubbatan jechuu angoo isaan islaama irratti nafsee isaanii caalaa akka angoo abbaa angoo akka tahan dubbatan jechuu. Sanitti aansaniiti egaa hadisa kana man kuntum mawlaa haazaa wa aliyyun mawlaa ka jedhu kun ka dubbatame jechuu. Duba namni niin ani gaggeessaa isinii ta'e amma hunoo aliyyiin isiniif gaggeessaa keessani ka jedhu dhufe jechuu. Wayita kana egaa amma ammallee hadisa biraatiin Umar bin Khattaab faan ummanni biraatis asaaboonni jiran baga gammadde baga gammadde baga gammadde jechuudhaan congra congra jechuudha afaan faranjitti bagii bagii afaan arabaatitti jechuudhaan Aliyyii harka fuudhanii baga gammadde baga gaggeessaa islaama dhiiraa fi dhalaa baga taate jechuudhaan dubbatame jechuudha. Arraan tana duuba seenaan islaamaa wayita ilaalamu haala kanaan Qaadir Kuum irratti wanni dabre kun mawlaa ka jedhu kun jaalalleedhaas akkasumas gaggeessaadhaas kan jedhu yoo jiru wanni irraa dubbatu rasuullinii fi haalli inni ummata wali qabee yeroo san booda addunyaa tanarra akka hin jiraanneef waa'ee bakka bu'ummaatii fi akka linguistically akka afaaniititti illee yeroo san duraas ummanni arabaa mawlaa jecha ji'u kana yeroon nama gaggeessummaaf filatan hatti fayyadamanii moo akkam jechuudhaan wanna kana namni xiinxalee addaan baafachutti jiru walii galanii dabarsan mee karaa ChatGPT'n waan ja'amu waliin haa caqasnu. Based on historical and contextual analysis of the term Mawla at Ghadir Khumm, Sermon of the Prophet, objectively, it stands for mere friendship or leadership in less than 3 minutes, not Shia Sunni perspective, but your objective analysis. Hi, Engineer Abbas. Here's an objective, non sectarian analysis of the term Mawla in the Ghadir Khumm sermon by the Prophet Muhammad, peace be upon him, in under 3 minutes. In the Prophet's sermon at Ghadir Khumm, he famously declared, "Man kuntu maulahu fa aliyun maulahu." Whoever I am Mawla to, Ali is also his Mawla. The word Mawla in Arabic is rich with meaning. Linguistically, it can mean friend, supporter, master, protector, patron, or leader. Its exact meaning depends heavily on context. To understand what it meant in this event, we must consider three key factors. 1. Context of the sermon. This declaration happened during the Prophet's return from the farewell pilgrimage, at a place where he gathered a large crowd, halted them in the desert heat, and delivered a formal address. Before saying Ali is his Mawla, the Prophet asked, "Do Do I not have more right over the believers than they have over themselves? This is a reference to Surah Al-Ahzab 33:6, where the Prophet is described as being closer to the believers than their own selves. This immediately frames the term Mawla in the context of authority, not mere friendship. 2. Arabic usage and literary flow. If the Prophet had meant friend, the statement would have been unnecessary. Ali was already known to be close to him. In formal Arabic, using Mawla after stating superiority and authority suggests a continuation of that same authority, transferring or sharing it with Ali. 3. Reactions and confirmations. Historical records mention that companions like Umar ibn al-Khattab congratulated Ali, saying, "Congratulations, O son of Abu Talib! Today you have become the Mawla of every believing man and woman." This suggests a significant shift or recognition, not just praise for friendship. Conclusion. Objectively, in light of the linguistic meaning, situational context, and immediate reactions, the term Mawla in the Ghadir Khumm sermon most accurately refers to leadership or authority, not merely friendship. This view does not rely on Sunni or Shia theology. It is a neutral reading based on historical context and classical Arabic usage. Duuba akkuma caqastan kanatti ChatGPT waa'ee hadisa Qaadir Kum irraa akka nu dubbatu gaafanneeni, waan inni deebisees afaan faranjiitiin isiniif dabarsuudhaafi. Duuba gaaffiin keenya, yaa ChatGPT, akkuma beekumsa bal'aa addunyaa tanarraa ka amantiitis ka biraa qabdutti, osoo kara sunniitis osoo kara shi'aattis hin millatin, akka ilma namaatitti, akka haasoo ilma namaatitti, waan Qaadir Kum irratti Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi waan mawlaa je'an, man kuntum mawlaa haadaa wa aliyyun mawlaa ka je'an san, karaa hiriyyummaa jaalallee titti fassarama mawlaan kun, lakkii karaa gaggeessummaa isaanii bakka bu'ummaa gaggeessummaatti fassarama, iftahiti jara lachuutirraa illee gara lachuutti osoo hin millatin nu himi jenne gaafanneen jechuun, inninis deebii isaa gizee gabaabsee nu himu waa sadii laala jechuu. Man kuntum mawlaa haadaa wa aliyyun mawlaa ka ji'u san keessatti khutbaa Rasuulli bakka Qaadir Kuum irratti ummata 70,000 olii wali qabatee hajjii dhumaatirraa wayta galu wanni dabarse, tokkoffaa irratti addunyaa tanarraa deemuun isaanii dhiyaachuu maleekaa irraa akka caqasanii fi lammata nafsee islaamotaa irratti isaan caalaa abbaa aangoo amira itti qabaachuu isaanii dubbatee, seenaan kana galmeessee, wanni isaan wanni Rasuulli dubbatan kana inninis Qura'aana irraa bismillaa 33 fi jaharra ka jiru san dubbatanii. Eegasii akkasitti gaaman kuntum mawlaa haadaa wa aliyyun mawlaa, namni niin ani mawlaa gaggeessaa keessan ta'e, Aliin gaggeessaa keessanii ka ja'u akkasit dubbatee, mawlaa ka ja'u kana dubbatee jedhe. Duuba wayta waan isaan dubbatan kana ilaallu karaa sadiitti ilaaluutu nurra jiraata je. Tokkoffaan, haasawa isaanii irratti amrii akka islaamoota irratti amrii akka qaban, gaggeessaa islaama hundaa ta'uu isaaniitirraa Qur'aana irraa dubbachaa turan je. Kanaafuu haasawa yeroo sanitti isaan gaggeessan irratti hogguu contextii kana irratti dhaabbannee ilaalle, wanni kun gaggeessummaadha. If dura isa man kuntum mawlaa haazaa wa aliyyun mawlaa jechuu dura waa'ee gaggeessummaa isaanii waan dubbachaa turaniif, haala saniin hogguu laallu gaggeessummaadhaa je. Lammata irrattis je, akka afaaniititti, akka haasawa ilma namaatitti jechuu, akka haasawa afaan Arabaatitti seenaadhaan mawlaa jechuun bakka nama Arabni gaggeessaa filatee je'utti gaggeessummaadhaaf kan fayyadu waan ta'eef akkasitti ilaaluu qabnaa jee. Sadeessaa irratti wayta isaan man kuntum moolaa ja'an booda namni asaabaa waa xiqqoon keessaafuu Umar bin Khattaab baga gammadde, baga gammadde, baga Rabbiin irraan tana gaggeessaa dhiiraa fi dubartoota islaamaati irratti si godhe jechuudhaan Aliyyii harka fuudhuu isaanii hadisa gahaatu jira. Kanaafuu waa sadeen kana gizee ilaallu wanni kun hiriyyummaa jaalallee Aliyyii dubbachuu osoo hin tahin gaggeessummaa ardiirraa isaan deemuun isaanii dhiyaannaan wanni gaggeessummaa isaaniiti dubbatan jenneeti yaada keenya yaada suniitiis ka shi'aatiis osoo hin tahin yaada bilisaa isinii dhiyeessinaa jee jechuu ChatGPT'n akka haasawaa ilma namaatitti. Karaa qabxii lammata isiniif qabannee dhufnetti wayta ceenu Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi hadiisa guddaa ha ajaa'ibaa haniin waan arraan tana isinii dabarsu kana hundaaf isinii dabarsaa jiru kanaaf utubaa ha tahe ha firqaa hallayya galchuu hadiisa saqaleynii ka ja'amu kana jechuudha. Hadisni saqaleynii Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi addunyaa tanarraa waytiniin an deemu waan jajjabduu gurguddoo lamaan isinii dhiisee deema jedhe. Inniniis tokko Qur'aana Rabbiiti. Lammanni ahlul beet beeta sabii kiyya jechuun kun kunoo akkuma iskiriinii irratti arkitan kana jechuudha. Beetasabii kiyya namni qabate, Qur'aanaa fi beetasabii kiyya namni qabate karaa amantii isaatirraa hin jallatu. Beetasabiin kiyyaa fi Qur'aaninis hanga guyyaa qiyaamaa laga Kawsaritti wal agarrutti addaan hin bahan jechuu ifaa ifatti hadiisa beekamaa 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 mutawaatir namni hundinuu gareen hundinuu fudhatte kanaatutu jira jechuudha. Bakka duuba hadisni kun jirutti arraan tana wanni arkinu sababni firqaan ittiin uumamu tokko garaagarummaa gaggeessaa seenaa irratti uume kanaan ummanni islaamaa tokko tahee ahlul beet irraa barumsa warra Rabbiin aangoo Qur'aanaa fi hadisa fassaruuf akkuma hadisa irraa caqasne kanatti qaban dhiisuudhaan ofii keenyaa fassarutti seenuun firqatti nu galche jechuudha. Eenyu ka Qur'aana kana himuu dandeenyu abbaan aangoo bakka sanitti haa deebinu. Akkuma arkitanii hadisa kana arkitanitti ahlul beeti jechuu, ahlul beetiin eenyu ja'atii gaafadhaa laala. Ammaas ahlul beetiin nama shani jechuu hadisa kisaa ka ja'amuun qoola gaalaa jalatti akkuma kanaan duratti chaanaala keenya keessatti dabarsineen nama shan, Aliyyii fi Faaxumaa fi Hassanii fi Hussein ilmaan isaanii Rasuulaa wajjin ta'anii Rasuulli qoola keessa godhee hadisa kana asirraa ni arkitanii iskiriin irratti. Kanaaf isaaniif Rabbii isaa kadhate, yaa Rabbii kiyya, kun ummanni beeta sabii kiyyaati, yaa Rabbi naa xahari, yaa Rabbi naa qulqulleessi, yaa Rabbi jaalala addunyaa haa ta'u jechuu isaan akkasitti gaa kadhatan Rabbii isaanii jechuudha. Hogguu kadhatan Rabbiiniis deebisaasaa hogguusuma deebiseef jechuudha. Bismillah 33 33 innamaa yuriidukum Allahu bakka jedhamu san keessa, innamaa yuriidukum Allahu ka jedhu san keessatti ila akhir laaya Rabbiin dubbate beeta sabii Rasuulaa xaharuu jaalate ka jedhu saniin akkasin lafa kaaye. Ummata kana gaa akkuma hadisaa fi Qur'aanni kun wal qabatee nuu himetti kasilaa amantii irraa barannee itti dalaynu jechuudha. Duuba seenaa islaamaa wayta qorattan zamana Rasuulli addunyaa tana irraa deeme boodatti zamana Ma'aawiyaa, zamana Abbaa Saayid, zamana Otmaan keessatti maaltu godhame jennee ilaaluutu nu barbaachisa jechuudha. Wanni godhame ifaa ifatti wanni dubbannu ilmaan keenyaaf Alii jaalannu tanaaf ummata keenyaaf wanni dubbannu warra ahlul beetii kana moggatti dhiibuudhaan akka isaanitti namni maxxanee irraa hin baranne, akka isaan jala irraa barachuu hin dandeenye yeroo san keessatti godhamaa ture jechuudha. Jaalala addunyaatiif, jaalala yeroo san keessatti namni addunyaaf qabuututu waan kana godhuudhaan isaan kana moggatti marginalize achi dhiibuudhaani asitti sirna isaanii kana lafaa kaayuudhaaf ittiin carraaqaa bahan jechuudha. Yaa ilmaan ayyaa, duuba akkasitti ilmi namaa rakkachuudhaan hanga danda'u hadisootaa fi mazhabootaas wali qabatee barreeffatee asiin nu gahe jechuu. Arraan tana beekumsi kun irra guddaa obboleeyyan keenya kasuniitiin lafa kaayamee as keessatti jira jechuu. Obboleeyyan keenya ha suniitiin hadisni inni nama hundi isinii himu jiru kun tokkolleen ka warra shi'aa as keessa hin jiru jechuu. Suni Sahih Muslimii fi Bukhaarii keessatti kan walitti qabame jechuudha. Musannad Ahmad keessatti kan walitti qabame jechuudha. Wanni irraa dubbachuu jirru kun waan ragaa qabu. Wanni inni isinii dubbachuu jirru kun jechuudha. Kanaafuu silaa arraan tana hadisoonni kun Rabbiin qabee nuu kaayee nuun hin gahin, arraan tana silaa waa takka irraan beenu dhamahaa taaneetuma wauma cal jennee deddeemnu taana jechuudha. Afaan wallaallee arraan gama akka kiyyatti afaan guuteetiin firqaan akka hin jirre shakkii takka maletti, guyyaa qiyaamaa islaama fi jechuu kiyyaan jannata akkaan seenu, rahmata Rabbiitiin dalagaallee hin qabu akkaan seenu abdii guutuun ifirraa qaba jechuudha. Ummanni kiyyaas, ijoolleen tiyyaas, aaliin tiyyaas, shanyiin tiyyaas, ummanni biraa, ummanni addunyaa kanattiin yaa obboleeyyan kiyya je'ee himuu fi qaba je'eetiin hima jechuudha. Jaalalama. Warra hordofee addaan baafatee wallaggeeffatee walii dabarsu Rabbi nu haa godhu jecha. Firqaan akkanaani bakki irraa kaate wallaalaa fi fadhii addunyaatiin taati jechuu. Hadisa rasuulaatiinis badiin hundinuu ka'umsisii fadhii addunyaa tanaani kan jiru hadisa bareedaa tokko jira jechuu. Kanaafuu jiruun addunyaa, fadhiin addunyaa tun nama halaakteet miskiina irraa quban qabne halaaku jirti jechuu. Duuba akkanaani islaamni lamaafaa fakkeessuu barbaadan. Islaamni laman jiru, isaan hundinuu tokkuma. Islaamni tokko, islaamni tokko, islaamni tokko. Xixiqqishoon isaan oofan tunis waan wallaala irraa kaasaniiti haasawan jechuu. Fakkeenyaaf kan akka Habash, kan akka maalii kajaan kana hunda waan nama ajaa'ibsiisu jechuu. Kun hundinuu wallaala irraa madda. Wallaalli cinaan wallaala cinaan fadhii addunyaatiif ka wallaalaa kun abbaan silaa Qur'aana himu, abbaan hadisa nu himu, ka fakkeenya tahee rasuula booda nuun deemu ahlul beet tahuu qabadhu, ahlul beet tahuu qabadhu, ahlul beet tahuu qabadhu. Yaa obboleessa kiyya, hogguus biraa kaata waan bidaa'aan taanee fi waan bidaa'aa ta'ee fi waan amantii islaamaa namarra baasu, waan amantii islaamaa irraa nama hin baasne badan bisi haalaan sii galaa jechuu. Waan cinqamuufii qabdu, waan cinqamuufii hin qabne addaan sii gala, halaalii fi haraamiis. San booda wanni firqaa maqaa dhooytuuf hin jiru jechuu. Osoo Qur'aanni ayata meeqaantamii akkuma arkitu kanatti Rabbiin diniina sii kennee firqaa godhuu siif hin hayyamne osoo jiru, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا" osoo Rabbiin jiru, osoo Rabbiin akeekkachiisa kana ka arkitu kana kaayee jiru, wanni ati maqaa baastee dubbattu kun sirrii natti hin fakkaanne. Yaa obboleessa kiyya, siin jaaladhaa, siin barbaadaa, na barbaadii wajjiin illee haasa'uu dandeenya kophatti jechuu. Kanaafuu namni guyyaa qiyaamaatti amanne akkanaanni tashuusha seennee amantii keenya irraa yaada osoo hin seenin, namni hundinuu akkaan reefu olii sanii je'etti Rabbii isaa Allah je'ee namni fudhate, namni nabiin keenya Nabi Muhammad kanumaa eega je'e, achi boodatti Qur'aanni kun Qur'aana Rabbiiti, kana gaggeessu isa, ayata takkallee yoo naa himan niin fudhadha jettee yoo akkasi qalbii keessa kaayissee itti dalagatte, halaalii fi haraam Rabbiin Qur'aana keessa kaayee rasuulaan si hime yoo fudhattee jette, islaamaa garaagarummaan kee hin jiru jechuudha. Aaqidaa wanni jedhamutu dhufe amma zamana kana. Aaqidaa waan jedhu kana fidan jechuudha. Aaqidaan kun immoo haa islaama tokkichoomsu tawhiida irraa jechuudha. Tawhiida qabaachuu akka qabu. Onnee teenyatti qabachuu akka qabu. Akka Qur'aana takkallee, Qur'aana ayata tokkollee ganuu hin qabne, diduu hin qabne irraa waan dubbatamu. Waan Islaama walitti qabee jaaree tokko godhu malee waan Islaama firqaa godhuu miti jechuu kan zamana irraa kanatti. Namni waa takka hin beekne gandarra deemee abooluu abaluun kun bara Islaama bareedaa, garuun immoo aqidaan isaa likkii miti, Islaminnaa keessa hin jiru, kanaan bahee siin jaabar asuma taa'e as gara galee baal aboo inni kun bar waan isa kafarsiisu dalagee kaafira, amma kufri ta'ee jira, kafaree jira siin jaabar, takfiir warra takfiirii jedhamu jira si abdee. Aboo, aboo, Sheekh Amiin numa dubbata, maashaa Allah. Aboo yaa Oromoo tiyyaa, fakkeenyaaf zamana kana Rabbiin arshi jira haja'u kana ee yookaayis Rabbiin harka qaba ee Qur'aana waan dubbateef akkuma inni ifiin jeetti jennaani literal meaning fudhanna haja'u akkasii yoo fassaree akka garee tokkotti gidee jarri waan kana dhagee ilaalu kan biraatiis akka ilma namaatiif galuuf metaphorically dubbate malee inni waa harka qabaateeti miti kanuu galuufi jechuudhaan akkasitti hiikuun jarri isaa kana dhaga'us kana jala deemuudhaan namni xixiqqaan kana dhaggeeffatus eegaa gareen kunoo kanatti see kanaaf sababa kanaaf sababa aqidaa kanaatiin achi seenee bar bara aqidaa namni kana jiru aqidaan isaa kanaa bar namni kana deeggaru aqidaan isaa kanaa bar jechuudhaatu deemaa arkina jechuudha. Kuni hundinuu wallaala abbaa Qur'aana fassaruu qabu wallaaluudhaani. Zamana Iisaatirraa kaasee kitaabni wangeelaatis ka Qur'aanaatis akkanatti firqaan baay'achuun isaa waan ifa gale ta'uu mee waliin haa ilaallu, waliin haa haasofnu. Karaa biraatiin hadiisa tokko kan Islaamni bakka 73tti akkuma Yahudaan 72 kaanis akkasitti addaan qoodamanitti qoodaman kan jedhu jira, yaada jedhu kana firqaadhaaf akka ragaatitti qabatamanii deemuutu jira jechuu. Garuu immoo yoo sirritti kan laallu ta'e, akka hadisuma kana fakkaatuun garaa haadhaa keessatti ilmoon tokko wayita jirtu waa afuritu irra barraawa. San keessaayis tokko kan azaabaatii fi kan jannataa ta'uun itti barraawa jechuu kanatu jira jedhan jechuu. Duuba kanaas yoo kan laallu ta'e, akkuma Rabbiin "ما أنا بظلام للعبيد" je'een, Rabbiin gaa nama hin zallamu. Kaanis jannataa uumee kaanis azaabaaf hin uumuuti akkamii jennaan dubbiin akkasitti wal harkaa nama dhoyti jechuu. Yoo abbaan waan kana fassaruuf aangoon itti kenname san bira tarree fi keenya kan hiiknu tahe akkana nama dhibdii jechuu, contextii alatti hiikuutu nama mudate jechuu. Waan kana duba wanni silaa ilaalamuu qabu akka keenyattis isaan abbaa aangootii fi Qur'aanaa wajjin kan deemu. Rabbiin asitti "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا" jecha asitti immoo firqaa deemaatii qoqqoodamaa haja'u miti jechuu. Rabbiin akkasitti diinina dabarsee isin garsiisnee jirra jechuu. Kanuma wajjin ammallee namni tokko tokko wayita arkinu Qur'aana 9 Suratul Tawbaa jechuudha 100rratti Rabbiin muhaajirootaa fi ansaara akka faarsee dubbatee argamu kanatti isa kana gaggeessummaadhaaf daliila warra godhatus arginee jirre jechuu. Kunii fi Qur'aanni garuu immoo wanni irraa dubbatu waa'ee faaruu isaaniiti. Nama caalaa karaa amantii tahuu isaaniiti ansaarii fi muhaajir irraa dubbate jechuu malee gaggeessummaa isaan jala deemaa isaan kaja'u jechuu. Garuu hadisni saqaleyni ifaa ifatti Rasuulli ka dabarse mutawaatir ka ta'e, ka hadisa meeqaantama keessatti asaaboonni meeqan dubbatan, authenticated ka ta'e, ka shakkiin takkalleen irra hin jirre, ka namuu irra waliigale san, saqaleyniin waa'ee nama Qura'aana faana jiru, ahlul beet kan jedhamu, isaan san jalaa fi dhaloota isaanii jala akka deemnudha kan dubbatu jechuu. Akka Qura'aanaa fi isaan wal cinaa Islaamaaf karaa qaceelloo isaan jala akka deemnutti ka dubbatu jechuu hadisni sammee laaltanii jirtanii. Rabbiin wallaala jalaa Rabbiin wallaala jalaa Rabbi nu haa baasu. Yaa Rabbi kiyya, wallaala jalaa nu baasi. Yaa Rabbi, karaa qaceelloo kana nu qabsiisi, karaa ummata ati jaalatte. Rabbiin zamana adda addaa keessatti addunyaa tana irratti bakka bu'aa ifii isaatiif khaliifaa akka filaa tures Qur'aana irratti jira jechuudha. Zamana Xaaluut keessaafuu gizee bakka buusu ummanni hin barbaannu jee gaafa isa mormu, lakki jee Rabbiin irra didee ummata san Xaaluutuma san akka ummata gaggeessu godhuu isaa mee Qur'aana keessa haa laallu. Rabbiin zamana tokkollee ummataan wal filadhaa hin jenneeni jechuu. Rabbiin isaatu beeka jechuu, nama kakaysisaa qaceelloo kanamaan nama qaceelchee deemuu danda'u ka beeku isa jechuu. Kanaaf Rabbiin yeroo tokkollee namaaf dhiisee hin jiru ka ja'u kanaas mee haa laallu, mee haa qorannu, mee waliin haa haasoynu jechaa. Firqaan bu'uura hin qabu shari'aa Islaamaa keessatti. Kuni adawwii fi wallaalaani dhufe jechuu kana naa beeka. Yoon hin dogongore natti hima, nagarsiisa. Maaliif hadisoota akkumaan reefuun tana isinii tuqetti da'iifaa fi hasanaa ka olirraa jalqabee ilaa gadiititti aynaa afuritti waan jiruuf, hadiisni ka Qura'aanaa wajji teemu tahuu ifii keessanillee laala. Har'aaf qabxiin isinii qabadhee dhufe kana. Kanumaan xumuruu kiyya duratti, chaanaalli keenya kun guddatee bakka hedduun gahuu akka dandeenyu subscribe, like, share godhuu fi akkasumas comment godhuu hin dagatinaa isiniin jecha, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu jechuun xumurraa.